Hin beeku ani. Maal jechuudha? Rabbal aalamiin mootii mootummaan kee zalaalamii sitti baqanneetu araaramii. Mootii mootummaan kee zalaalamii sitti baqanneetu araaramii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Guys, gizee hunda ibsishaan abbaan manaa kiyya akkana boochiseetti jira. Akkuma boo'eetti hin jira wallaahi. Bakka piraankii isaatu naan galtu. An gizee hunda nin godha jee naan ta'u. Guyyaa meeqa bar osoo kaameraa isiniif osuman waraabu jiru na qaba faa isin galee. Irra hedduu naaf hin taatu saniif hin post isin hin goone naaf hin ta'u narraa badaa oola gizee hunda na qabaa oola. Arra yaada tokkoon naa dhufe wallaahi yaadni kun garuu macheem jechuun hin yaadu nilleen piraankii jee waan hin yaadneef gizeen akka yaadu waan na qabu natti hin fakkaatu insha Allahu taala yoo na qabe bakka post godhuu hin danda'u firrumaan dhiisaa jechuudha. Amma maal maaliin godhu deemaa ibsaa fi saahiba isaa rammee sa'adee sa'adee hin beekan kaameraamaanii keenya faamiliidha akka faamiliiti. Isaan lameen nuuf akka faamiliiti. Isaan sadeenu mana aslii jiran. Sa'adeedhaaf amma dawwaleetiin sa'adee koobatti ibsaa dhoofadhu tokkottu manaan jaan. San booda waliin yaada tokko naa dhufe yaada san waliin mari'annaan hin dawwalaaf. Silkii biyya meessa kaa'ee silkiin fidhodha. Silkii barbaaddadhee amma arkee gaayis isinitti deebi'ee. Amma irratti bilbila. Dhugaa yoo amma kaan amma piraankiin kun naaf hin taane ifirrumaan dhiisa jechuudha. Ifirraan dhiisa. Amma silkii isarra bilbila. Qoy. Sarchi godhaa jira silkii isaa okii. Amma saadee jaa kunuuti. Yaa Rabbina. دوس واحد واكسب 50000 جنيه مع كولتون أنغام أقول لك إيه والكولتون خليك معاها دوس اتنين وللكول Hello, hello, hello. Sa'aatiin na dhaga'uu jirta. Ibsaa bira jirta dafi gabbee haajaa wayiitiif si qofatti hin himuu fedha ibsaa biraa gabbee rabbii jee dafi. Dafi kaa wayi. Dhagee baatee Laal sa'adii ni beeytaami ibsaan gizee hunda piraankii akkana godhee na rifachiisee na boochisee jira. Arra si waliinin piraankii ibsa irratti hojjechuu waan hin barbaaduuf isaan dhiisiti mana koottu gaduma bu'i oluma ba'i jechuu 13 ol ba'i. Mana aslii jirtaniin isaan dhiisiti akkasuma gad ba'i koottu dafi kan turiin ee manatti manan jiraa bar yallaa dafii kayaaboo hayyee siif hin tuqa. Guys amma silkii sa'adii kana beeb jeetiin jijjiiruu qaba jechuudha. Beeb kunoo beeb jeetiin onnee diimtuu kana irra godhaa jechuudha. Sa'adii san booda ittiin hima waa kunoo beeb godheetiin onnee diimtuu irra godheetiin jira. Amma sa'adiidhaaf liiftii tuqa. Walitti deebina mee qulfii liiftii sanuu bakka jirtu walitti deebina. Sa'adiin dhufee jira. Dhagee sa'adii. Seeni seeni. Viidiyoo waraabaa jira bar. Kan ammas timi piraankii barsi dura waraabbataa hin jira. Okay, ay. Maal taatee dhaggeeffadhu amma. Maal godhu biyyan ta'e? Waan hin godhu deemu dhaggeeffadhu saadee. Silkii kan ta'e beeb jee jijjiireetiin jira. Maaltu si kabalchiisa? Beeb jeetiin jijjiiree jira. Amma akkam goone beektaa? Ibsaan already amma anaatu dawwalaaf hin dawwalaaf jechuudha. Kottuu je kara manaa kottuu bakka bichaan akka mana dhufuun hin godhaan. Si galee Isaan warra ol baanee achi jiran immoo ol bahanii isaanii. wallaahi jee Iddoo wallaahi. ayyi daddafnee haasoo hin akkas taanaan Dafee dhaggeeffadhu. Yoo fedhan Ati ol amma baanee si galee. silkii tana ibsaa hojii an ibsaa biran ta'a takkiin manuma keessa akka nama waa daddalagu jiru olii gad olii gad mana keessa deema silkii tiyya isa maddii kaa'ee ati gabbaatee bilbilta. Okay. No, akkana goona laal dhagaye. Silkii tiyya akka gizee tanarra cufamte cufaa ittuun godha. Gizee tanarra dawwalti cufaa Wayi keessan silkii godha. tantee taan Asirra dawwaluu qoy ni qoy danda'a. akkasii miti. Silkii tantee tana waan beekuuf taan taan hin goonu taan quxarii hin qabu fidime. Tanan iyyuu hin beeku inni taan beeka ta'in gizee dawwalu. Huh? Tanan beeku inni. Taan Wallaahi beeku wallaahi. tanan beeku Eh. ergixanyaadha. Ee uumaa arguun qofa tanan beeku. Hayyee. Karaa gabaabaa kam goona silkiin tiyya cufaa itti beekteet gizee irra dawwaltu. Asirra dawwaluu hin danda'a. Asirra dawwaleet maan ta'a yoo hin fedhe. Silkiin tiyya hin beeksistu. Wallahi jee. Wallahi wallahi hin beeksistu. Ati numa bilbiliituma. Bilbileet maan ta'an ati waan irra deebiste cufaa siin jette silkiin tiyya. Inni deebisuu hin danda'u. Yaani kan fakkeenyaaf ana cufe dhaabbiin hin cufa siin agarsiisa dhaabboo. Dhaabboo dawwala mana irratti ta'ee. Qoy sirriitti dawwala qoy. Amma dawwala. Kun. Agartee? Amma cufeetiin jira. Akkana sin jetti. Garuu asirratti dawwaluu ni danda'a. Ati dawwaluu ni dandeessaa inni deebisee dawwaluu hin danda'u. Yoo irra dawwalee Bakka cufaa silkiin. Bannaatiin as Likkitti naqee. tola. Waan takka akka ati bilbiltee hin jechuun isa maddii yoo ta'e isee bilbiltus akka si ta'e ati yoo gabbaatee bilbilte natti tola garuu huluma dura. Umaara kun qabu. Ni goona. Hayyee. Guys. Nadhaa Itti moo dawwali. ni lola moo maal godha moo I Garuu don't know. yoos dheegaan yoos dheeyoo. Eh? Yoos dheeyoo maaree. Piraankummaan kun yoo naa ta'e mee yoo ta'e. Ayyee guys walitti deebina haa amma insha Allah itti dawwallee ibsatti. Inni gabbuuf deema garuu xiqqishoo eeyname ulee achi kaameeraa sirreeffadha saaluunaa kaayyadhe yaa rabbi ati naaf sirreessu waan hundaa'u baddalamaan jira. Duuba bikka kana ibsaan isaa suufa. Ni suufa. Qoy amma ni mul'ata kaameeraan. Kottu ilaali mee. Hai bikka diikoraati wal keessa na xeebera kana ni mul'atu. Amma kana kaameraan inni wanta kan mul'atu. Garuu balaa dhaabme bulur taanee jirra. Wanti taanee jira Dhaaboo xiraatii. umaara kun qabu. Wanti irraa kaase wanticha dikooraa. Bas amma likkee kanatti. Amma kanatti ilma mul'atu. Amma bareedaa jirra. Baay'ee amma ol baane ibsaan ana maamaan sanii eetum dhaadhee ibsaan. Wanta akka mul'atu mee khalas. Na duuba dhufi jiran ibsaan amma maamaan sanii eetum dhaadhee. Itti dawwalu maa ofuutaan itti dawwalu. No wanti godhu feera akka mul'anitti Ilma ilaalu. mul'atu itti dawwalu. Dawwali dawwali. Awwa maama beekanaan dhiyaatanii jiran. Ee dawwali kella. Sadde maa deemte mul'iste? Miira namaa maal dheen isin? Arraba arraba. Miira namaa maal dheen? Sanii miti. Miirri yoo isiin dhagahame fuudhaa gabdaa. Akkas fuudha yoo miirri isin dhagaan. Ifiifuu kubbaan arra moomee aaree jira laal. Ishee kilaba hin taane ni jaara. Kilaba taane kilaba kam deeggartan? Ati immoo awwa nurratti bire. Haa calli kaa kilaba guddaa fi kilaba xixiqqoo. Numaa nyaataa numaa nyaata. Arsenal barana nyaatu. Barana Arsenal ni nyaata. Arsenal barana nyaati Arsenal guddaadha. Arsenal Champions League nyaata. Ilmu no. Ndaattas guyyaa dina dhugaa asirratti hima. Maal feetan shaayii buna maal isin dhabu? Ibsaa hoomee silkii chaarjira naa hafe. Buna dhugnee dhufne warra asmeetii mannaash. Ayyee buna sana seenaa bareeda dhaabde. Irra kaa chaarjii naa. Achitti irra fi. La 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 la. Meedaa kenna warra gara sadde. والله أصابت. Itihaadiitti Reyaaliin wal argina taa'an. Taa'an. Silkii eessa qabdini? Chaarjii chaarjii maal footu? Yalla ayyee. Pam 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 pa. Pam pam pa. Assalaamu alaikum yaa ahbaab al-ikraam. Wabarakatuh bismika lanam. Allah gafitta aduusa. Diin al-Islam. Nashidaa wayii maan baasne boo? Sagalee ni qabaami? Nashidaa boo kore. Mushidaa ibsaa ምናምን. Ibsaa? Maal godhaa jirta irra keenya yoo gabbee haa ijoollee biratti? Maal? Haafte jechuudha keessatti. Laaptooppii akkanaan iyyaa qabdaa? Laaptooppii akkanaan iyyaa qabdaa? Laaptooppii akkanaan iyyaa qabda jechuun maal jechuudha? Waan babbareedaa. Hin bitatu jettee? Ayoo himaan isa irraa masaate. Egaa waan babbareedaa waan babbareedaa beektaa uummata malee. Dhufee eeguuta taasifamti amma achii waa fudhadhaa. Qo'aan kan jiru mana laaptooppii dareedaa isa ilaalee nama dareedaa. Egaa bara waan ni jetanii beektaa kanaaf. Waan xiqqaa kana hin ijjatiin rammee maal taate waan guddaan ijjatu qabda malee. Waan gurguddaa. Humna guddaadhaan niyyaa kiyya keessaa niyya. Eenyu kun? Maali? Silkiin beef jaan jedhe daddawwalee. Maal maal An jalaa kaasnaan beef naan jedhe eenyu kun? Eenyu itti deebisa kamaan? Itti deebisullee kaasu. Itti deebisu eenyu? Hayyee laal. Beef silkii xiyya beef kajoo jira. Agartaa? Silkii Silkuma kiyyaa kun. kan ta'e tiree teeti bar. Silkii teetii? Saayiba kee silkii Eenyu cufaadhaan kun maal natti? silkiin cufaadhaan. Dhugaa keeti serious jirtaa soo wallahi serious. Dhugaa keeti. Eenyu? Baay'ee argatu Hin silkiin. beeku ani. Maal jechuun beeku? Gaafii gaafataa irraa hin beekutti. Ishi tasgabbaa'ee ibsaa. Silkiin argitu ati nawwal. No, ka waan kan dura godhuun qabdan ka aaruma kana osoo Laal jedhee achi jira keessa jira. qalbii kaaniis. No, achi Waraabee hin dubbisaa hin Obsi dubbisaa as jechuudha. qoraa hin jee. Waraabaa! Awwaara ni kaayii amma. Hey! Hin dabbala. Kottu. Awwaara taa'ee. The time sense dubbisaani. Een! Qalbii kana dhiisa kaayii. That time. Duratti hin Sadde sadde qalladii Wallahi Sadde. Serious wallahi. Sadde. Mee akkas ta'e goota himi. Dubbiin baasina eenyu namichi? Ati mee tasgabbootee naa soitu maal gochuun natti itti fidanu? Eenyu jedheen hin beeku Duran gaafannaa ishi tasgabbaa'ee. Nambara laaluu hin dura nambara ni Nambara laal yoo barbaade daddawwalee beef naan jedhe har'a maal jechuu? Kai. Namaatu jira qoy meeshaa walitti dubbata. Maal jechuun nama jiraan? Gabbaa mee gabbaa hayyuu gad gabbaa hayyuu mee gabbaa. Ibsaa mee hin baanaa obsi mee ishee. Gabbaa isin jedhe gabbaa bakka dubbisaani. Ajaa'iba! Duratti hin giseen Laal laal amma nu jiraami. Hin Ibsa. dabbala wallahi. Hiriyyummaan adda jaartiin adda. Laa wallahi hin dabbala. Obsi mee ishee tasgabbaa'ee ati. Gabbaa hayyuu baay'ee barbaade. Ibsaa nurra maal ta'e? Awwaara laa Baaga, kai. Kai. Hin dubbisaa sadde hin dubbisaa. Gattaa hin dubbisaa. Ibsaa ibsaa qoy. Awwaara kun. Gattaa hin dubbisaa. Ibsaa rabbi qoy mee gisee takka tasgabbaa'ee mee nu dhagaye ishee harkaan gadhiisetti si. Harkaan gadhiise ishee. Sadde. Baaki. Humna gadhiisa. Ni gaafanna naa qofa maal baaki qalbiin akkanaa isaati. Qalbiin akkanaa. Obsi mee. Naa dubbisaa si jedhee bakka. Qalbiin akkanaa maali? Harka na cabseen jee. Sadde. Sadde na jala silaa. Ishi gomee tasgabbaa'ee ati biyyooti fiigin itti tasgabbaa'ee nutti maal ta'e? Ajaa'iba! Hin beeku jechuun rakkoo qaba. No, jechuun waan taane haa dhiisa. Laal sadde hin beekuun silkiin tun ta'isiiti. Haa ta'u haa bas garuu. Namichi daddawwalee Haa ta'u haa nuti gisee hin jirre akka fedhan wal faa bas garuu haan duratti akka tiraachuun hin ta'u haa saayiba kiyya duratti akka wayii godhu hin ta'u haan taane. Erga akkas ta'e gabbaha hin dubbisaa adda waliin haasa'u. Ee haa ta'u haa miira kana isa qabbana isinirraa gabbaanii saayiba kiyya wal faamtan. Aboo saddee bal'aa ati gabbayi. Gadi baas lachuu. Saayiba kiyya waan akka yaadu kana nambaroo umar kiyyaa duraan tokko keessi dubbisu ture sanuyi. Kalladillee bayi. Serious Deem bayi an galchuu gabbayi haa ta'e. Awoo awoo ta'e haa. Kai. Rabbi sodaata na dhiistan hin bayina. Hin bayina. Ijoolleen hojii. Guutaa qabbana qabbana. Haga yoo masitaan. Meera wallahi sirraa yaane isii gaafannee tasgabbeessine. Booda waliin haasoo hin tattaan ijoolleen nama nama diimaa itti akkamii ariita lubbuu tiyya. Ajaa'iba! Mee ati ibsaa tasgabbaa'ee mee. Ibsaa tasgabbaa'ee. Wallahi billah rabbi asitti neena. Laal nagaa yoo yaatan si boo'e si. Ibsaa ani waan nuti jedhan Ayram. tasgabbaa'ee. Ibsaa tasgabbaa'ee mee hayi. Sirraa gabbaa'uun hundi buushi tasgabbaa'ee mee. Erga akkas ta'e laal. Laal. Lubbuu qoy mee lubbuyyee qoy waliin haasoo. Na jagas. Kottu naasoo. Ol seennee haasoo. Ibsaa qoy osoo nuti jirru. Saayiba kiyya aara kana keessatti oowwitee jirta. Ati amala Sinisnee akkanaa yaadu. qabdu isaa Amala Maal isaa jechuun? dhugaa wallahi laa qaaru. Ay takkaatu na bare wallahi. Mee binaan jedhee bar namichi. Itti deebisnaan silkiin kaasu sagalee kee dhaga'een si'a. Na shakkaa jirta? Maa si shakkin? Silkiin Sochi isaa dhageesse wallahi. Wallahi dhaga'eera maal jechuun? Qoy qoy silaa na shakkuu jirta ibsa. No sochi isaatiin dhageessu jira kan silaa sirra dabalu. Isuma duraanii sani dhugaa himi. Maa si shakkin? Duraanii kami ati immoo isa duraanii sani kana Kanuma jettu. duraanii sun yoo ta'e himi. Ati maal dubbii hoosta yoo maal dubbii hoosta mee callistuu maal dubbii hoosta. Nama aarsu jira. Ay, maal? Nama aarsu jira. Isa duraanii hin beekan yeroo akkaattillee. Laa jechuun kan yoo san. Usee haasawa Saa usee saahiba. haasawa. Saahibo dubbiin hoo isin gabba himi. Deemii qannaa sii gara rakkoo qabu tokko. Ibsaa mee rabbi dura tasgabbaa'ee ibsaa mee tasgabbaa'ee takka mee. Saddee laal. Laal saddee hin beeku amalli keessa yoo akkana ta'e hin beeku. Yookiin kai gabbii kai gabbii mana asliitti. Odoon faamtanii kai gabbii musu. Qoy eessatti gabbaati? Laal nama kana een een saddee natti. Rakkoo teenya namni beeku. Een nama sagalee isaa dhageessuun een. Sochi dhagee kanaatu bara ajaa'iba natti teeti. Kayti amma Ati dubbiin hawwisiisa. Ati dubbii maa hoosta ati Yoo dubbii haa maa hoosta. jechuun dubbiin barramee laala akkamiin beektaa? Makfira. Ibsaa ibsaa. Biraakidha! Biraakii maal achi deemaa? Akkoo si waan akkamiin qalladdan isaan. Prank kamaali naqasech. Prank. Waan akkamiin qalladdan? Akkuma naqasech. ምን አይነት ነው? Kaameraan odeessu duuba keenyatti. Waan akkamiin qalladdan ishee? Prank. Wallahi prank. Naqasech. Wallahi. Yoo kana viidiyoo kana gadi lakkisee taa'an. Viidiyoo kana gadi lakkisee taa'an. Harka na cabsitan osoo. Sa'a akkasii qabalattee jirti. Kaameraa miti. Sa'aatii. Qabalattee jirti. Kaameraa miti. Sa'aatii. Kaameraa miti. Kaameraa miti. Kaameraa miti. Kunnoo kaameraa kan as duuba dhoysinee keenyeer. Saayiba kiyya kaameraa as duuba dhoysinee keenyeer. Kaameraa miti mee. Dhiigaayu. Wallahi nama biraa itti ta'a. Wallahi billahi. Prank atti wallahi. Nama biraan nu taate wallahi osoo Maal nama taane sadii na dubaay? harkistanii harka na cabsitan boru namni Waan akkanaatiin hin qalladinaa. dhiira nama sii dalagu hin qabdu harki na cabe. Anuu akkasiin kiyya achii guuree kompiitara guuree. Gara galchi gara galchi duratti. Qaldii biraa soqodha. Qaldii akka haadha isaa. Prank yaa prank baastanii. Guys, akkamirraa laaltan prank naa ta'ee jira. Ni rifadhe. Wallahi ibsaan akkatti ni lola jee yaadee waan. Prank ምናምን prank akkanaa kana uumama. Agar obbo gara rabshaa gooti yesu yaaddeer. Wallahi wabillahi rabshaa kana keessa yesu yaaddeer. Ayyee yaa ibsa. Maal jechuusaa? Maa qalladda waa qalladii? No wallahi rabshaa keessa jee kana si yaadde. Abba gabbanu ite. Garuu Ay ammaana kabalta dubo. Ammaana kabalta. Maa qalladda qara No qaldii. ammaana kabalta boodarra. Inni saddee. Ay dhuga daa jiru lubbu taasa. Mannaa saddee si. Way yaa Rabbi. Asan lambarri kiyya kan duraanii kan dalagaa kan duraanii. Keessummaa Ibsaa. waliisistanii ooltan. Suuta itti erga namni beena gaafachuu hin dandeessu. Qaldii akka haadha isaa. Qalladina lammata. Wallahi waan akkanaatiin. Sa'aadii obboleessa koo wallahi nuuf nuuf tolee jira. Tokkoo miti obboleessa. Dhimma ta'e. Sila Wallahi erga namni beena gaafachuu hin dandeessu ture. Achi duuba seenee jira abbaa garsoomuu beebii jaani. Waa hunda ilaalte laa waraabnee jira waa hunda anaaf sa'aadii wal mari'ate. Dhagaye prankiidha garuu ibsa. Nam sadiin harka gamana gamana osoo na harkisanii harki kiyya wallahi wabillahi ni nafne bar. Laal harki akka ta'e na ta'e na harkistana inni. Inna akkam jette sadii. Awaa kabalina keessaan baaneera. Imaano imaano dhoyitaan. Sababa prank keessa. Kana aarte dubbii keessaa baasa sanii taati. Haay sa'aadii maal taate jette sila yoomii haay maal jaa. Kan duraanii tokkodhaan jedhee. Awaa kabalina mallaan oofu jirteera ammallee. Nuuf ta'ee jira garuu akkamii prankiin ibsa. Prank akkanaa hin dalagin lammata. Hin dalagin. Kamalee si godha wallahi. Silaan itti jiraadde. Silaa ammalli kun hin jiraatu. Silaan jiraadde. Ganaa qofa wallahi. Daftee osoo eegala kan taa'e yoo prank. Balaa binuu goota wallahi. Way ajaa'iba. Abshir. Eega prankiin akkanaa jammarame. Sitti as Next dhaabbatee kan dhufu laalta. Kan dhufu eeggadhu. Eega prank akkanaa. Nuuf. Team Maakii Team Maakii. Haye dubbadhu matatti dubbadhu dubbadhu please. Ay ለማንኛውም prank akkanaa hin godhinaa. Yaa'u waan jiru laalta ለማንኛውም nagatiname aariin nu keessaa hin baane prank ta'ullee. Akkasuma walitti deebinaa hordoftoota ibsishaan damaakii hundi keessan isin jaalannaa amma isin raabannee jira. Waan takka takkaa ni dhufnaa akkasii sa'adii waan dubbattu. Guys, like, share, follow godhaa, subscribe waa hunda ibsaaf maakii namni jaalatan ni beekna. Kabalameetiin taa'u jiru mallaan nama guutuu jirtan amma. Rammee Family. Akkam fakkaata? Ka ajaa'ibaati. Garuu walitti jiru Garuu wanni nama jiru hin narraan deemu. Sheexana guddaadha. Sheexanni si argee. Ay kan duraanii sanii ምናምን jaa. Guyyaa meeqatti yaade seete waan kana. Gamana laalee gamana laalee maaltu ta'a jee garuu nu ta'ee jira wala garraa hundi keessan isin jaana isin kabajaa nagaan tura. الله الله رب العالمين الله الله رب العالمين موتي موت من كذا العالمين ست بكنين ورارمي.